Haa Daraartuu, onuman nagattee na biraa deemti, namni mana qabu torbaan tokko badhee bula, maaluu biyyi godhan namitti rabbi darbe. Wallah bakka hadhaa illee galee aabbaa gammachiisa. Aabbaa hadha galee tokkoffaa baheedhaan. Aabbaa nama na jaalata wallah tokkoffaa baheedhaan amma galee tokkoffaa. Qillaa hin jaalatu amma aabbaa nama barumsa qaba dabarsa danda'u hin jaalata. Badaa kun maal argate ka akkana gammadee utaalaa galeef. Abbii wallaa waa ajaa'ibaa bee hadha tokkoffaa nama 70 muluu keessa tokkoffaa bee hamilee naa kenna. Kan akkana si barsiise gurbaa maa tokkoffaa baat maa 70ffaan bahin qoshaasha. Abbii bee akkasii miti bee nama 70 muluu keessaa bee cimaa bee akka malee tokkoffaa bahee jechuu bee abbii. Gaafii asi si gaafadhu bichaa naa deebisi. Birri tokko caala moo birri 70 caala kanuma bichaa naa deebisi. Akkasii miti bee birri yoo ta'e birri 70 caala bee. Maa tokkoffaa baat maa 70ffaan bahin. Akkasii miti bee abbee akka birrii saniiti miti bee birrii yoo ta'e birrii 70 caala. Ka'ee ija kiyya afoolseen qoshaasha. Ka'ee ija kiyya afoolseen qoshaasha. Ka'ee hin saalfatu tokkoffaa bahin jedha tokkoon buli'in.